أشما أكم جرتو كبجم توتا دا وتوتا أرميا ميديا نتورك أدو إجو ساخن أفكمنون سنتهما كونغرسين فدرالها أرمو كرة سبا لمفا فنفنة قلمة هوتيلا وابي شبالتي تا أجرا هر أغنما كرة سبا لمفا كن أكاتا دودا أرموتي إبا بوتي قداتين ساكمي كرة سبا لمفا خنرتي هقنتو نكافاو أولانو مسينسو ني لابتشا هندسيتو ني لابتشا gaggeessitoonni dhaabilee siyaasaa oromoo fi kanneen biroo akkasumas bakka bu'oonni boordii filannoo biyyaalessaa Itoophiyaa argamanii jiru. Durataan dhaabichaa Piroofeesar Mararaa Guddinaa dabalatee hoggantoonni olaanoo KFO yeroo dhihootti mana hidhaarraa hiikaman obbo Baqqalaa Garbaa, Dajanee Xaafaa, Jawaar Mohaammadii fi miseensonni biroos hirmaattota kora kanaati. Paartichi kora lammaffaa kanaan dhimmoota keessoo dhaabichaa sochii siyaasaa dabranii fi danqaawwan kana dura isa mudatan irratti marii akka adeemsisu ta'utu ibsame. Kana malees haala hirmaannaa siyaasaa gara fuula duraatti adeemsisu irrattis murtee ni dabarsaa jaamee eegama. Ijo keenya itti aanuun durataan Koongirasii Federaalaa Oromoo Piroofeesar Mararaa Guddinaa korrii koongirasichaa murteewwan egeree siyaasaa biyyattii akeekan ni dabarsaa jaani. Piroofeesar Mararaan jalqabbii korichaa irratti haasaa taasisaniin kana kan jaani. KFO'n barbaadee osoo hin taane dhiibameetu filannoo keessaa baafamee kan jaan. Durataayichi guyyaa har'aa garuu paartichi kora taa'ee kan galu qofa osoo hin taane ummata oromootiif mana bal'aa ijaaree galaa ja'aniiti jiru. Itti dabaluunis Piroofeesar Mararaa Guddinaa waggaa sadii dura paartiin isaanii KFO'n haala siyaasaa biyyattii irraa sodaa qabaachuun yaada furmaataa akeekaa turee jira ja'ani. Qondaalli adda bilisummaa Oromoo olaanaan obbo Jabeessaa Gabbisaa gama isaaniitiin kora kanarratti haasaa taasisaniin seenaan dararama KFO seenaa dararama ABO'ti ja'ani. Miirri tokkummaa paartiilee siyaasaa Oromoo gurguddaa lamaan kanneen qabsoo bilisummaa Oromoo keessatti qooda guddaa qabaachuu himani. Kora sabaa lammaffaa KFO'n Finfinneetti adeemsisaa jirurratti argamuun bakka buutonni paartiilee siyaasaa adda addaa dhaamsa dabarfatanii jiru. Godina Arsii Lixaa Aanaa Shaallaa fi Siraarootti humnoota waraana bilisummaa Oromootu isin keessa jira jechuun waraanni mootummaa uummata goolaa akka jirutu himame. Jiraattonni har'a yaada isaanii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiif kennan goolinsa waraana mootummaatiin tajaajilli geejjibaa magaalaa Ajjee dhaabbatee jiru. Maqaa sakatta'iinsa waraana bilisummaa Oromootiin reebichaa fi dararaan hawaasarra gahaa jiru ulfaataa ta'us himanii jiru. Milishoonni gandaa aanaa Shaallaa fi Siraaroo walgahii hatattamaa jechuun namoota 200 ol akka walitti qaban jiraattonni himanii jiru. Qaala'insi jireenyaa daran dabalaa dhufuun dinagdeen biyyattii bayyanachuu akka hin dandeenye agarsiisaa jaame. Qaala'insa jireenyaa Finfinnee dabalatee guutuu biyyattii keessatti jireenya lammiilee akka hanqoraa jiru mallattoo kufaatii dinagdee waliigalaa tahuun himamaati jira. Qaala'insi jireenyaa kun hammaataa dhufuun keessattuu hojjettoota mindaan jiraatan irratti dhiibbaa guddaa dandamatu hin dandeenye geessisaa akka jiru gaazexaan Riippoortar Waaldaa Konfedereeshinii hojjettoota Itoophiyaa dubbisuun maxxansee ture. Qaala'insa gabaa kanaan cinatti ammoo hanqinni boba'aa guddaan magaalaa Finfinnee dabalatee kutaalee biyyattii garaagaraa keessatti uumamaa akka jiru beekamee jira. Lammiileen Itoophiyaa Liibiyaatti hidhaa jiran rakkoo hammaataa keessa jiraachuu himani. Rakkoo siyaasaa fi dhiibbaa mootummaa akkasumas jireenya isaanii fooyyessuuf imala baqaa irra kan jiran lammiileen kunneen Liibiyaa keessatti shiftootaan qabamanii erga hidhamanii bubbuluu himani. Dhalataan Oromoo isaan gidduudhaa Oromiyaa Miidiyaa Neetwoorki dubbise akka himutti jalqaba gaafa qabaman mana hidhaa mootummaatti hidhamanii turani. Turtii yeroo muraasaan booda gara mana kuusaa nama dhuunfaatti dabarfamuun maallaqa ergisiifadhaa yookiin as keessatti dhumtu ja'anii doorsifamaa akka jiran dubbate. Mana kuusaa inni keessatti hidhame keessa dhalattoonni Oromoo 62, dhalattoonni saba Amaaraa 15 fi lammiileen Eertiraa 20 ta'an akkasumas lammiileen biroo baay'een hidhamuu himeeti jira. Lammiilee kanneen irratti reebichi raawwatamaa akka jirus baqattoonni lammiilee Itoophiyaa dubbifnee ibsatanii jiru. Dhimma baqattoota kanaa irratti ministeera dhimma alaa Itoophiyaa dubbisuuf yaallee deebii argachuu hin dandeenye.
ijo kenya umuratin humnoni amara lit atigray kesa akabahan amerikati hoggantun labata gargarsa namoma USAID gafatani hoggantun gargarsa idilad dunya kan amerika samanta power akajaniti haloni bakka warana anduratti debiu qabu humnoni amara nanno tigray akabahan gafatani jiru dabalatani humnoni tigray nannole amara fi afar kesa akabahan akasumas warani motuma eritira etiopia kesa lak se akabahu gafata mejra bifum wal fakkatun gargar sinamoma hal dureto komale ummata midame fdakabu akakabu qondala olana gamta europa kantan joseph poril gafata nejru bifum wal fakkatun gargar sinamoma hal dureto komale ummata midame fdakabu akakabu qondala olana gamta europa kantan joseph poril gafata nejru humnoni tigray fi sirne bilcigna ibsa koba koba basanin gargar sinamoma fjecha kasa damne jechu hordofe qamolen addada ibsicha deggerun yadeisani kenajrani tole kabajamtota dawatota oromia media network odun ijosa khanaf qabanne ishanga matti dawacha turtan kana fakkata babalina odu kaneni odu kenya idile galgala ke sargatu gamakiyan nagatti sininjecha qopile o emmeni tanne nafani walin turtigari.